صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota qophii Faana Obbolummaa, obboleeyyan kiyya ka ani hin argine kana argaa jirtan, ka ani hin laalle kana laalu jirtan, akkam jirtan? Ramadaanni maal fakkaata? Isinoo warra as jirtan, obboleeyyan kiyya, ramadaanni maal fakkaata? Kan faanti obbolummaa walitti nu qabde. Mamme, soomaa jirtaami? Eh, xiqqoo gabbatu jirta beektaa? Warra kiiloo dabaluutan keessaa. Maashaallah. Ramadaanni deemutti jira, nu harkaa deemutti jira. Inshaallah nama waa irraa siinqeffatee waa irraa fayyadamee deemu nu haa godhu jecha. Sagantaa Ramadaanaa keenya, sagantaa Afaan Obbolummaa irras qabannee dhufneerra, mamme. Faanni obbolummaa keenyallee itti fufee jira. Faanni obbolummaa keenya guyyaa waqtii Ramadaanaa kana keessa akkanatti waliin itti fufna. Ramadaana alallee itti fufna. Akkaataa Rabbiin nuun jedhuun jechuudha. Inshaallah, kanaaf Rabbiin Ramadaana keenya kan guyyaa darban irraa haa qeebalu. Obboleewwan keenya ammas deebinee wal arginee jirra. Mee Ramadaana guyyaa kanaa yookaan immoo guyyaa har'aa kana irratti, mata duree irratti, maal irratti haasofna? Maammi, sagantaan keenya guyyaa har'aa mata duree guddoo takka. Isiinis mata duree Ramadaanaa walitti hidhamiinsa qabdu, kan sadarkaan Ramadaanaa, sadarkammaan ji'a Ramadaanaatu akka guddaa ta'u kan godhe Qur'aana. Innis waa'ee Qur'aanaati. Qur'aanni ji'a Ramadaanaa keessa buufame. Sababa sani kan Qur'aanni, kan jiini Ramadaanaa ji'a kaanniinirra guddaa ta'e argameef jechuudha. Waa'ee Qur'aanaa dubbanna, maammi, har'a. Ramadaanni ji'a Qur'aanni keessa bu'edha. Kanaafuu waa'ee Qur'aanaa dubbatuun waan guyyaa kanatti dhumatu miti. Daqiiqaa muraasa qabnu kana keessatti waan dhumatu miti. Kanaafuu namni sagantaa kana nu qopheessu, obboleessi kenna, gabaabsee Quraanaa fi ji'a kana keessatti walitti hidhuudhaan nu ibsa. Mee isa san nu afeerrati. Ee, sirriidha. Mata dureen keenya mata duree guddaadha. San dura ammoo, sagantaa guyyaa kee guyyaa har'aa itti osoo hin seenin dura ammoo, mee shi'irii xiqqoo wayii, shi'irii haa jennuun, walaloon jennuun, obboleessi keenya qaala shaa'ir sagantaa darbe keessatti shi'iriin yookaan ammoo walaloon Afaan Oromootti, Afaan Arabiffaa irraa Afaan Oromootti yoo hiikamte ruuhi keessaa ba'a jedhe. Kanaafuu shi'irii haa jennuun, shi'irii jenneetumaa itti fufna. Shi'irii takka nu affeera. Shi'irii takka nu affeeree sagantaa keenya nashaaxaan kan itti fufnu ta'a. تفضل. بسم الله. يقول الشاعر: قل للذي هجر الكتاب وما تلا في يومه وردا من القرآن، أتراك تبصر للسعادة موطنا أم تاه قلبك في دجى الأحزان؟ قل للذين تغيبوا عن وردهم وتخلفوا عن صحبة القرآن، كيف الحياة بدون ماء إنها شقت دقائقها على الظمآن. الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Asuma biratti jechuudha. Maayikiin isuma biraa turumi. Turuusin siif hin farsatu. Dubbiin dubbii ajajaati. Sheeriin kun gara Afaan Oromootti yoo hiikame ruuhiitu keessaa ba'a jette. Ruuhiin yoo keessaa ba'e immoo shihirii dhiiseetiin gara keewwataatti deebi'a. Kanaafuu keewwataan mee akka hubannu, daawwattoonni keenyas nutis akka sirriitti hubannuuf, Afaan Oromootiin keewwata keewwata tokko lama kan nu himi. Ergaa ustaazni immoo waa'ee Quraanaa nu himu, ergaa isaa sirriitti nu himu ta'a, inshaallah. Hayyee, maashaallah, obboleessi keenya qaala shaa'ir walaloo bareedduu takka, shi'irii bareedduu takka, dhiifama. Shi'irii bareedduu takka nu jedhe. Egaa amma sagantaa kallattiimaan gara sagantaa guyyaa har'aa qabanne immoo marii guyyaa har'aatti seenaa. Obboleessi keenya Abdussamad kan saati har'a guyyaan isteejiin kan saati, isteejii gasii dhiisneerra. Sa'aatii sirraa fudhanneef dhiifama. Jiini ja'a ofiiti, hayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: كتاب أنزلناه إليك مباركا، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoonni keenyas, obboleewwan, ustaazonni keenyas, akkuma obboleessi keenya naafiin jedhe, Ramadaana keessatti waa'ee Qur'aanaa haasa'uun جدير بالذكر, dirqama jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى waa'ee Ramadaanaa yoo haasa'uu jalqabu الذي أنزل فيه القرآن jedheetiin dubbate. Akkasumas immoo ليلة القدر wajji wal qabateellee إنا أنزلناه في ليلة القدر، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Kanaafuu Ramadaana keessa waa'ee Qur'aanaa haasa'uun dirqama kennaa jechuudha. Haqiqaa Rabbiin سبحانه وتعالى aayaa kana keessatti كتاب أنزلناه إليك, wanni sitti buusneef Ati immoo eegasii immoo ummata keetirratti wanni tatluu ka qaraatu ka hordofsiistu maali maali jennaan namoota dukkana keessaa ummata dukkana keessaa gara ifaatti haa baastuufi. Kanaaf so Qur'aanni akka amma itti fayyadamaa jirnutti shelfii gubbaa akka bareechisu, background akka bareechisu yookiin sagantaan sargii fi sagantaan garaagaraa akka ittiin banamu odoo hin ta'in namoonni dukkana jahlii, dukkana kufrii, dukkana shirkii, dukkana duubatti hafummaa keessaa gara ifa islaamummaatitti akka jijjiiramanii fi akka bayaniifi jechaadha. Kana yommuu jennu wanni islaamummaa fi Qur'aanan ala jiru hundi dukkana jechuudha jechaadha. Ifa fakkaatus ifa fakkaatuu danda'a. Ifa akka waan ifaa wayii dimimmisa wayii fakkaatuu danda'a nama tokko tokko irratti yeroo tokko tokko irratti garuu immoo dukkanaa jechuu agarsiisaa jechaadha. Kanaaf ergaan Qur'aa ergaa Qur'aanaa jechuun ergaa Islaamaa jechuudha. So maaltu nurraa barbaachisa akka Islaamummaa akka nama Islaamaa tokkootti Qur'aanni maal nurraa barbaada yoo jenne Qur'aanni burqaa jireenya keenya irraa waraabbannuudha. Sirna siistama jireenyaa keenyaa hundumaayyuu lafarraa ka'ee hanga samiititti, daa'imummarraa hanga sheekummaatitti, baratarraa hanga barsiisaa, dubartootarraa hanga namni hunduuyyuu haala jireenya kam keessattuu namni jiru hunduuyyuu burqaa jireenya irraa waraabbannuudha jechuudha. Kana yommuu jennu aayaa reef dura kaasne keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mishinii ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo dubbatu maal isaan goota jennaan tatluu alayhim aayaatina wayuzakkiihim wayucallimihim alkitaaba walhikma. Yatluu kana yoo ulamoonni ibsan talaa yommuu jennu waan tokko fuuldura kaayanii fuuldura ofii kaayanii isa khuxwaa khuxwaan faana faanaan jala deemuu jechuudha. Kanaaf waa lama qaba jechuudha. Isaan irratti qaraataa waan tokko isaan immoo akka khuxwaa khuxwaan isa hordofan taasistaa jechuudha jechaadha. Kanaaf wanni guddaan irra deddeebinee haasa'uu qabnu haqiiqatti jireenyi Qur'aanan ala jiru jireenya kamiyyuu jechuudha. Amma namoonni tokko tokko maaltu maaltu uumamaa jira hawaasa keenya keessatti jiruu tokko tokko principle Qur'aana irraa fudhanna. Jiruu tokko tokko immoo socialism irraa, jiruu tokko tokko dimookiraasii irraa, jiruu tokko tokko capitalism irraa fudhataa jirra jechuudha. Garuu immoo Qur'aanni maal barbaada? Islaamummaan yookiin namoonni namni Islaama ta'e kamiyyuu waan jireenya jedhame hundayyuu burqaa tokko qofaarraa burqaa lamarraa dhuguun hin danda'amu. Burqaa tokko qofarraa dhuguu danda'uudha. Haga kamii haga kamii inna haadha alqur'aana yahdii lillatii hiya aqwa. Qur'aanni waan isa sirrii ta'etti nama qajeelcha. Kanaafuu tilaawaadhaan haa ta'u, haffazuudhaan haa ta'u, tafsiiraan haa ta'u, tadabburaan haa ta'u, haga yoomii Qur'aana kana qaraan Qur'aana kanatti attach tana jechuudha. Haga waan aqwam ta'etti wannoo taanutti jechuudha. Guide taanutti jechaadha. Kanaafuu jireenya keenya keessatti hidaayaa dhabne, tawfiiqa dhabne, walqee tokkummaa dhabne, hurriyyaa dhabne. Kanaafuu maaltu nu barbaachisa? Qur'aanatu nu barbaachisa. Hanga yoomi? Hanga waan isa sirrii ta'etti wannaa jennutti jechuudha. Malee Qur'aanni ruqiyaa qofaaf, tabarruka qofaaf miti kan barbaachisu jechuudha. Jireenya keenya hunda isaatiifuu Qur'aanatu nu barbaachisa. Kanatu nurraa eeggamaa jechuudha. Wanni baay'een wannaa jedhaa jiru. Kanaaf Qur'aanni jireenya akkamii ijaaraa? Jireenya hawaasaa namoota akkamii ijaara yoo jenne fakkeenyaaf waan haasamu keessaa Umar bin Khattaab radiyallahu anhu suuratul Baqaraa waggaa 12 keessatti haffazanii xumuran. Gaafa haffazanii xumuran gaala qalanii sadaqaa godhanii. Wakamaan ilmi isaanii Ibnu Umar waggaa 8tti jedhama. Kanaafuu maal godhaa turan jechuudha? Waan hidaayaa Baqaraa keessa jiru hunda takka takkaan aayaa aayan itti fayyadamanii xumuranii jechuudha malee haffazuun isaan dhibeeti miti halkan tokkotti xumuruun isaan dhibeeti. Hojiirra oolchaa jechuudha. Hojiirra oolchaa jechuudha. Kanaaf Qur'aanni akkasii guideiidha malee waan yeroo baay'ee wanni tadabbura nu dhoorgee namni Qur'aana kana ofirraa fageessee waan ulfaatu Ergaa mashaayikhoonni himanii yookiin du'aatonni galee fi egasii immoo nu bira ga'u fakkaateetiin himama. Keemistirii barannee miti afaan Ingiliffaatiin nu galee jira. Ko Qur'aana barachuuf Arabiffi yoo kan barbaachisu ta'e Arabiffa san barachuun nurraa eegama. Maaliif nu dhube Qur'aanatti Qur'aanatti hidhachuun, Qur'aanatti Qur'aanatti amanuun, Qur'aanarraa ibsachuun maaliif nu dhube yoo jennu waan qaxxitaa directly nuuf ergame nutti hin fakkaatu. Kanaaf karaa maaliitiin karaa biraatiin akka nu gahu barbaanna. Garuu akkasii miti jechaadha. Akkasii miti. Namoota dhuunfaa tokko tokkoon isaa kan dubbisu jechaadha. Gara dhumaatiin maal jechuu barbaada? Namoonni jaahiliyyaa garaagaraa keessa jiraatan yeroo ammaa kana keessa. Siistamni islaamummaan ala jiru hunduu maqaan isaa jaahiliyyaadha. Hanguma fedhe haa bareedu reef dubbadhee jira. Hanguma fedhe hawaa keenya wajji walitti galuu danda'a. Maatii keenya wajji, aadaa keenya wajji wal fakkaatuu danda'a. Maqaan isaa jaahiliyyaadha. Waan nuura islaamaa, nuura qur'aanaa hin qabne, wanni hin qabne hunduyyuu jechaadha. Kanaaf wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni nurraa barbaadu waan jireenya keenya keessatti itti fayyadamnu kamiyyuu qur'aanarraa akka waraabbannu. Yoo hin ta'in immoo maaltu uumama? Ittakhazuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillaah. Namoota tokko tokko wantoota garaagaraa amma yeroo ammaa kanatti dhagaa fi mukni gabbaramuu dhiisuu danda'a. Amma gabbaramallee jira argaa jirra. Garuu maaltu gabbarama? Shahwaan, beekamtiin, mallaqni, dubartoonni, shahwaan garaagaraa. Rabbiin maal jedha? Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu. Namni hawaa ofii ilaaha godhachuu danda'a. Ilaaha godhatee isa jala deemuu danda'a jechuudha. Maal jechuudha kuni? Waanuma burqaa irraa dhugan santu ilaaha namaati wanni beekamuu qabu. Siistamni nu jireenya irraa fudhannu, siistamni nu principle keenya, duudhaa keenya irraa fudhannu maal keenya jechuudha? Ilaaha keenya. Ilaahni yeroo tokko tokko aadaa keenya ta'uu danda'a jechuudha. Beeksisa keenya ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf haqiiqaa qur'aanatti yoo garagallu kana ilaaluu qabna malee akkanumatti yeroo 3 buusee, yeroo 12 buusee, yeroo 15 buusee san booda maaltu dhufe isatu ilaalamuu qaba. Haqiiqaa yoo kanuu galu taate aayaan tokko, suuraan tokko jireenya keenya jijjiiruu danda'a. Haqiiqa jireenya keenya jijjiiruu danda'a. Wanni beekuu qabnu azamaa qur'aanaa kana. Hangam qur'aanni kuni kalimaa rabbiiti ko jecha rabbiiti jecha rabbii samaawaata kana samaawaata miti yuunivarsii kana hunda uume jechuudha. Waan isaan ala jiru hundaayyuu rabbitu uume jecha isaati. Jechi isaa immoo hangam ulfaataa akka ta'e beekamaadha. لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Hangana ulfaataadha jechuudha. Osoo waan ruuxii hin qabne ruuxii itti goonee gaara kanarratti buusne لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Akkuma san qalbiin mu'mina الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Saniin of beekna jechuudha. Qur'aanni jijjiirama nurratti fidu yoo jechi isaa dubbatamu. Zikrii jedheetiin hin dubbate Rabbiin Qur'aana. Zikrii. إنا نحن نزلنا الذكر. Akkas jedhee dubbate. Yeroo zikriin isaa Qur'aanni yeroo dubbatamu وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Yoo imaanni keenya dabalamu akkasitti beekna jechuudha. Akkasitti hubannaa jechuudha. Kanaaf qabxiin dhumaa irra deddeebinee akkuma haasofne burqaan jireenya keenya irraa waraabbannu isa qofa qur'aana qofa. Muzaahamaa hin barbaachisu. Waan biraatiin busy gochuu qalbii keenya aqlii keenya waan biraatiin muzaahamaa gochuun hin barbaachisu. Yoo kanarraa fagaanne hoo maaltu uumamaa? ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Jiruu akkamii? Jiruu dhiphaa jechuudha. ضنك jechuun waan lama jidduutti qomni namaa maali qoma namaa keessa waa wa'ii kaa'anii akkasii walitti dhiibuun ضنك jedhama afaan Arabiffaatiin. Jiruu akkasii jiraattan. Jiruu amma keessa jiraatan restless. Jiruu boqonnaa hin qabne. Hin baanaa, hin gallaa, kasbiin hin jira, maatiin hin jira. Garuu nageenyi hin jiru. Tasgabbiin sakiinaan kaleessa kaafne sun hin jiru. Maali jennaani qura'aana irraa fagaanne burqaa garaagaraa irraa dhugaa jirra. Islaamummaan immoo qura'aanni immoo waan akkasii hin barbaadu. Maali burqaan biraa bishaan biraa akka itti dabalamu hin barbaadamu. Kanuma jechuuf والله أعلم isinitti dabaltu. Ustaaz Abdulsamad hedduu galatooma. Waa'ee quraanaatiin wal qabateetiin qabxiin ati kaafte hedduu qabxii keessa namaa seenu keessattuu immoo Umar Suuraa Baqaraa waggaa 12 keessatti haffazuu isaatiin wal qabateetiin hagam takka Quraana yeroo qaraanu nuti tadabburiidhaan qara'aa jirra. Hagam takka hojiirra oolchaa qara'aa jirra kan jedhu kun gaafii hunda keenyaati. Kanaaf waan guddaadha kan nu kaafte. Mee qabxii kanarratti obboleewwan faana keenya keessa jiran faana obbolummaa kana keessa warreen jiran keessa Obboleessi keenya Ustaaz Abdulsamad yaada bal'aa wayii nu kaase. Sagantaa keenya guyyaa dabreetii fi sagantaa keenya guyyaa har'aa walitti fidee qabxii takkaasuu barbaadanis carraa naa kennitamame. Rabbiin Qur'aana zikrii jedhee dubbate. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Kanaafuu sakiina sagantaa guyyaa kaleetii fi Qur'aanni sagantaan guyyaa har'aa walitti hidhama. Lachuu zikriidha. Zikriin immoo Qur'aana. Kanaafuu Qur'aana qara'uu keessa sakiinaan jirti jechuudha. Akkasi namni yaada kennitan yoo jiraate kanarratti. بسم الله الرحمن الرحيم. Absamir, hedduu galatoomii. Waa'ee Qur'aanaa wayita kaafnu, maybe ummaan kun haa ibsamu jenneetiin yoo kaafnu taate, Qur'aanaan ibsamahu. Ummaan ummata Muhammad wanni guddaan ittiin ibsamuu danda'u Qur'aana jedhee, of course mu'jizaa addaan hin dhaabanne jechuu, خالد مخلد jechuudha. Mu'jizaan Qur'aanaa akka ambiyaa'ota dabranii kan yeroo sanitti qofa dhaabbatuu miti. Mu'jizaan Qur'aanaa wayita zamana ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم, eegas illee mootu zamanuma keenya kanaa'u ka dhufulleef jechuudha, ka dabrilleef hundaafuu kan walitti fufaa ta'edha. Ummaan ammaa yoo ka ibsamuu qabaatu taate, Qur'aanaan ibsama jedheetiin yaada guutumattuu jechuudha. Takkaffaan san. Lammaffaani, reef waa'ee Ramadaana akkaasaa ture, Ramadaana keessa jirraa, waan tokko ibsuu yoo barbaaddu misaala wikkeetta, fakkeenya jechuudha. Rabbiin waa'ee Ramadaana wayita kaasu, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن jedhe. Ramadaanuma kanaawu wanni kabajaa itti godhe, wanni iddoo guddaa akka inni qabaatu isa taasise, Qur'aanni keessatti bu'uudha. Waa'ee Laylatul Qadr illee kaafnee turre. إنا أنزلناه في ليلة القدر jedheemi, Qur'aana kana leeylii sana keessatti buufnee jedhe. Leeylii saniyyuu kan ol kaase Qur'aana kanaa jechuudha. So kabajaan Ramadaanaa, kabajaan Muslimaa, kabajaan ummaa kanaadha guutumattuu Qur'aana yoo kan jennu taate, homaa waan gaafii kaasu natti hin fakkaatu. Kabajaan keenya Qur'aana keessa yoo jiraatu taate, Qur'aana kana akkamiin waliin jiraatu jirra? Qur'aana kana akkamiin, Qur'aana wayita jennu qara'uu qofaa miti. Reefu ka'ee jira. Asiin dura gaafii wayii nama wayii gaafadhe. Ustaaza wayii jechuudha. Xiqqoo tutturee jira. Yeroo sana gaafiin gaafadhe maaliin, mee kitaaba wayii osoo dubbisee jiruu kiyya jijjiiruu danda'u naa eerii jedheen. In gaafadhe, Qur'aana naan jedhe. Mee kitaaba biraa wayii naa eerii jedheen lammaffaa jechuudha. Ammas Qur'aana naan jedhe. Sadaffaa gaafadhe. Sadaffaa gaafannaan, gaafiin kee naa galee jira. Gaafii keetiifis, gaafii ati hin gaafatiniifis, gaafii hundaafuu deebii achi keessaa argattaa jedhe. Maal jechuu barbaadis, namni yeroo hedduu qabxiileen kun ka'anii jiranii beekumsa wayii barbaanname waan garaagaraa keessa jechuudha. Filosoofii dubbisuu dandeenya, saayinsii dubbisuu dandeenya, wantoota garaagaraa dubbisuu dandeenya. Waa'ee leadershipii ta'uu danda'a. Mata duree garaagaraa ta'uu danda'a. Mata duree garaagaraa kana waa'ee sakiinallee kaafne turre. Sakiinaa iddoo garaagaraatti irraa barbaanna jedhaatiin hin turre. Waa'ee garaagaraa kitaabota garaagaraa keessa barbaannetiin argachuu feena. Gaafilee jennu kana hundaafuu kan deebiin jiru Qur'aan. Maaliifi Qur'aana kana تبيانا لكل شيء jedheen. Amma yeroo hedduu gaafii wayita ka'u, Qur'aanni kun waa'ee daabboo akkasii himuu barbaadda, waa'ee akkana akkasii himuu barbaadda, waa'ee akkana akkasii himuu barbaadda jedhanii gaafiin garaagaraa akka qosaatitti kaka'u jira. No, Qur'aana keessa of course wanni hundi ni jiraadha. An kan jechuun barbaadu jechuudha. So Qur'aana kana keessa waan barbaanne hunda argachuu dandeenya. Sana hubachuuf garuu Qur'aana hubachuun barbaachisaadha. Maaliif, reefu amma Umar waggaa meeqa keessatti umre jenne? 12 jenneemi. Guutumatti Qur'aanuma guutuu waggaa meeqatti umurtan? Waggaa 2 3 Yoo markaa. akkam jawaate akkasami? Sanuu afaan isaatu hin beeknu. Of course. Warra afaan isaaniitiin bu'e isaan suni beekta. Of course. Sahaabonni akkam godhanii Qur'aana kana, fakkiif maal jedhan, ayata 10 fa'a qara'aniiti ayata kurnan san hojii jijjiiranii dalaganii eegasii taafte itti fufanii jedhaniimi. Maal jechuudha, Qur'aana kana matni isaa qara'uu qofaa miti. Matni isaa qoma keessatti qabachuu qofaa miti. Matni qaraane kana hiin isaa maali? Wayita jiruu keenya keessatti ittiin jiraannu maal fakkaata? Qabatamni isaa maal fakkaata kan jedhu akkaataa ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم, Aayishaa waa'ee isaanii gaafatamtee maal jedhanii jetteetiin hin deebifte. كان خلقه القرآن jette, mikaamut كان قرآنا يمشي على الأرض jette. Ergamaan Rabbii misaalli isaanii akka nama Qur'aana Luka baafateetiniin dachee tanarra deemuutii jette jechuudha. Yeroo deemu Quraanni isaanuma fakkaata. Isaanuma fakkaata jechuudha. Osoo deeme Akkana fakkaata, yeroo deemu nabii fakkaata. Nabii fakkaataa jette jechuudha. So Qur'aanni kuni keessi isaa bal'aadha. Kana gochuuf garuu, kana hubachuudhaaf, Qur'aana kana matni qofaa miti. Qomatti qabachuu qofaa miti. Sirritti gadi buunee jechuudha. At least irra gadi aanaan isaa matni isaa geessuudha. Irra gadi aanaan isaa ammas at least hiika isaa ka biraa dhiifnu, hiika isaa afaan Oromootu afaanuma beenuun jechuudha. Hiika isaa takkitti hime jechuudha. Isii xumuruudha. Dandeenyummootu Qur'aana kana hubachuudhaaf it's a must tafsiira qara'uun jechuudha. Tafsiira qara'uu It's qabna. a must. Explanationiin garagaraa jira. Amma fakkiif amma wayita seera barannu, seera kana topicii garagaraatu jira. Yookaan immoo seera guddaatu, seera hedduutu jira. Like seerri hariiroo hawaasaa ni jira, keekkaa ni jira. Hariiroo hawaasaa kanaayyuu kan maatii ni jira, kan waan hedduutu jira, kan daldalaa ni jira, kan waa'ee kaampaaniilee garagaraa ni jira, waan hedduutu jira. Kana hundaafuu immoo explanation garagaraa qaba. In detail jechuudha. Kanaaf wayita barannu, waggaa 5 barannee, fakkiif seera wayita barannu jechuudha, waggaa 5 barattaa, wayita barattu kana detail analysis keessa seenteetiniin dubbiftaa jechuudha. Akkuma sana Qur'aana kana ni hubannee akka jennu taate, dirqama keessa isaa tafsiira qara'uu qabna, dubbisuu qabna, afaanuma nuu galuun jechuudha. Yoo akkas goone Qur'aana kana hubachuu dandeenya, humna Qur'aanaa hubachuu dandeenya. Rabbi nu haa hubachiisu hunda keenya jechuudha. جزاك الله خيرا, yaada bareedaa, yaada bal'aa nu kaaste. Abbootiin seeraas insha Allah seera Qur'aanaa fayyadamtanii wayita nama adabdanis insha Allah. Sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaataa. Mariin waan bal'aadha, waan Qur'aanaa. Namni hunduu, ammas namoonni as bira jiran, hattan anillee waan haasa'uu barbaadu waan Qur'aanaa irratti namni osoo haasa'ame hin dhumatu jechuudha. Egaa daawwattoota keenya, sagantaan keenya kana fakkaata ture. Wanni Qur'aanaa waan dubbatamee dhumuutu miti. Namni hunduu waan Qur'aanaa osoo dubbate hin fedha. Anis waan dubbachuu qabu hedduu jira. Isinis waan dhaggeeffachuu akka dhaggeeffachuu barbaadda, waan Qur'aanaa irraa waan dabalataa akka dhaggeeffachuu barbaaddan ni beekna. Inshaallah sagantaa keenya itti aanu keessatti mata duree Qur'aanaa waan guddaadha waan ta'eef, sagantaa itti aanu keessatti kan qabannee isiniif dhufnu ta'a. Inshaallah sagantaa keenya har'aa immoo waan yeroo daangesseef asirratti xumurree jirra. Ramadaana gaarii isin haa ta'u jecha, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. صلى الله عليك خير الأنام، أشرف الخلق يا مسك الختام، عليك الصلاة والسلام.